Gabricha Habashaa deeman taate. فإنه من يعش منكم يرى اختلافا كثيرا. Namni isinirraa Rabbi umrii dheereyse wal dhabbii namni mootummaa keessa wal dhabu hedduu arkuu ta'a jedhan nabiin. وإياكم ومحدثات الأمور. Duuba guyyaa sun amrii guyyaa keessaa baate irraa lubbuu teessan fageessaa. فإنها بدعة, wanni guyyaa keessaa bee bidaa. فإنها ضلالة, jallina. فمن أدرك منكم ذلك, namni sun isinirraa dhaqqabe waan inni amma isinii himu tana, فعليكم بسنتي, karaa koo qabadhaa, وسنة الخلفاء الراشدين المهديين, karaa khaliifota kootii Rabbiin qajeelchee haqa garsiise karaa isaanii qabadhaa. عضوا عليها بالنواجذ, qarrifoon irra ciniina isin harkaa baatii waan isin harkaa baasuu tuulaan dhufaa, qarrifoon sunnaa tiyya sun jabeeffadhaadha ajajan. Duuba ergamaan Rabbii lala maaliif Rabbiitu Quraana isaa keessatti وعظوهم وقل لهم في أنفسهم قولا بليغا jedhe Rabbiin lala. Amma nama gorsuun هو أشرف وظيفة, irra guddaa waziifaa dalagaa Rabbi namaa godhuuti nama gorsu nama godhuun. فهي وظيفة الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين. Duuba gorsa kanaan fayyadamuun lala gorsarraa ati bu'aa fuufachuun reefu jenne sun qalbii tee keessa sodaan kajeellaa yoo jiraatte bicha qalbii tee keessa. Qalbiin tee ogguudha khooffii sorajaa'iin keessa jiraate dalagaaf sossooti. Lala waan silaa kajeeltu argachuuf sossooti. Sodaan waan silaa Rabbiin jibburraa si dhorkiti. Kajeellaan waan Rabbiin jaalatu si dalaysiifti. Mizaanni kee kun wal qixxaatu kajeellaa fi sodaan kajeelaa sodaachaa kajeelaa sodaachaa yoo dalayde bichaadha. Ati nama karaa sun bakka silaa deemu gahuu danda'u taate. Yoo kajeellaan karra guddattu taate marji'a taata. Yoo ka sodaan irra guddatte khawaarija taata. Yoo immoo jidduu kana ka jiraattu taate hoo mu'mina Rabbi tokkichoomsu taata. متوسط. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا. رب سبحانه وتعالى لا لا. Tanaaf namni gorfamiinsi kun lamaa beeka. Tokko waan dhageeniin gorfamu. Lammaffaa waan harkaniin gorfamu. Nuti kun lameen kana qabaachuu qabna lala. Waan dhageenyuun gorfamu, waan harkinuun gorfamu. Rabbiin amma ogguu kana jijjiiru. Magaaluma takkittii tana ogguu kana jijjiiru. Si kana waan harkitu tanaan gorfamee addunyaa isiniin diigaa diigamuun addunyaa taniin siin jiru sun fagoon jirtu akkuma ammaa kanatti ilaala addunyaas fedhu ni diiga Rabbiin amma yoo fedhees. Aalama kana amma akkam godhu jira Rabbiin? Aalamuma addunyaa kana ilaala. Ugu takka si dhaabee asiin garagalcha. Ugu takka siin dhaabee asiin garagalcha. Kun cufti maali? Gorfame yaa nama nati. Nama waan harkuun gorfamu ta'i jechuu Rabbiin subhaanahu wa ta'ala ilaala. Kanaaf waan dhageenii gorfamuu waan harkaniin gorfamu. Lameen kana. Amma waan agartuun gorfamuun waan agartuurraa bu'aa buufachaa deemu. Aalama kana keessa waan Rabbiin qaddaraa Rabbiin dalagu jiru tan lala. إنما يتذكر أولو الألباب Rabbiin. Lala. Ogura deebi'ee ammas deebi'ee sifa jara sunii nu himume. إنما يتذكر أولو الألباب gujau الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربين ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. لا لا سورة آل عمران دك إلى لمي ربنا جت أقول الباب سنغرسة صفة ثاني ربين الذين جي ربين صفة تقولوا بكدو تبر دبتا غابا كتكالما من ربين akka jaan duba ulamaan gorfaan gorsarraa bu'aa buufachuun kun yoo waa sadii namaa argamte jedhan. Tokkoffaa شدة الافتقار إليها. Ati gorsa kanatti haajamiinsi kee jabaa ta'u. Akka laaqanaa fi hiraatatti haajamtutti. Amma nuti haajamiinsa laaqanaa hiraatatti haajamrurra gorsa kanatti haajamoo ta'uu qabnaa beeka. Lalamma laaqanaa hiraata sun kanumamma namni gariin dhiiroo maaliin laaqana nyaadha jee yaadu jira barama. Rabbiin ammoo duruu isaa korfeessee jiru maaliin inni irra laaqana nyaadhaa keessa isaa qulloomina gulaale yaadinni jira. Sunirra nyaanni qalbii si yaachisu qaba. Amma nyaanni ati laaqanaa hiraanni nyaatu sun qaama kee gabbataa ni bara. Bitaamina qaama keetiiti. Gorsimmaa asii himu jirru kun bitaamina qalbii teetiiti. Ati yoom nama taata? Qaamaan immoo qalbiin nama taataa beeka. Yoo qalbiin tun ammas jiraatte nama taata mee warra qalbii dhabe maraataa mee haalaallu karaa kanarra. Maal keessaa fudhate Rabbiin? Qaama ni qaba, ni nyaata, ni ciisa, ni rafaa, ni kaa'a. Lala fudhate keessaa. Qalbiidha jechuun bakkee ilaaluu qalbii si agalu. Gorsa kanarraa bu'aa buufachuu yoo waa sadii qabaatte. Sadeen tokkoffaa shiddatul iftiqaari ilayha. Gorsa kanatti haajamiinsa kee jabaa ta'uu akka lammaffaan al-umyu an aybil waa'iz. Aybii nama si gorsuu irraa iji ta'e baqaa ta'uu. Tokko tokkoon nama baramma nama miskiinaa kana afaan nu gorsaa jaa bara. Namni nama gorsu nama sii gadii ta'uunis ni mala. Gosatee ta'uu dhabuullee ni mala. Akkasii bara. Ati nama si gorsu waan inni himu laalta malee namicha kana hin laaltu. Nama fokkotaa ta'uunis ni mala. Egaa ijji tetee eebbii namicha gorsuu kanarraa baqaa ta'uu. Yoommoo eebbii isaa kana laaltu taate namni cufti khaxaadha. Abaluu fa'aa jaartiin isaa tun salaattu isa faan nu gorsaa jechuun keetillee numa mala. Lala. Ati gorsa kana keessatti nama si gorsu eebbii isaa irraa iji ta'e baqaa ta'uu. Lammaffaan tana. Sadaffaan tazakkarul wa'di wal wa'iid. Wa'adaa fi baallama Rabbiin nama isa amanee godhe. Sodaachisiinsa Rabbiin nama isa dide sodaachise kana yaadachaa deemu. Rabbiin warra isatti amane ka toltuu carraaqe mee maal ji'ee Quraana keessatti. Mee Quraanuma kana gubbaa jammarii akkasii qaxoofi obboleessa kiyya. Rabbiin lala. Orma isatti amane kana faarsee Rabbiin. Waan isaanii kan mindaa dubbatee Rabbiin lala. Kana yoo yaadatte immoo addunyaa tanaa ulee irraanfattaa bara. Lala sahabaan kana yaadachaa yaa'u jiran. Wanni immoo oguu salaata seenan Umar salaata seenan qalbiin isaanii quban qabdu akkaan bara biyyaa waan isaanii quban qabdu. Maaliif yaadachaa yaan jechuudha. Maasiyaa tana lama wa'ii darabbii dubbatan rabbiin dubbata kana yaadatanii waan maasiyaa jedhu. Xiqqoo kan keessaa tumaan qabduudhaan irruma fakkaata malee. Siyaa galuu lala. Kanaaf kiyyaa waa sadeen kan yoo qabaatte gorsarraa bu'aa buufachuu dandeessa. Hajaan duba. Kanaaf gaa rabbi duuba gama duraa ogguu deebinu waan gorfamanitti haajamuun gorfamu kanatti haajaan ta'e jabaachuu ta'uun qajeellaan ta'uu sodaan ta'uu amrii naahii keessa ta'uu jecha. Rabbiin Quraana isaa keessatti deebi'eeti id'u ilaa sabiili rabbika bilhikmaa wal mau'izati alhasanaa wajaadiluhum billatii hiya ahsan. Lala. Quraana isaa keessatti ishaaraatti godhee Rabbiin nama kana hikmaa yaame gara diin Rabbii keetii gorsa gaarii yaame wajaadiluhum billatii hiya ahsan jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'ala Quraana isaa keessatti bal'inaan hogguu laallee gorfa gorfamaniin itti haajaa jabduu haajamuudha. Lammaffaan eebii nama gorsurraa baquudha. Eebii nama barsiisurraa baquudha. فهذا من شروط الانتفاع بالموعظة، وإلا لو اشتغل الإنسان بعيب معلمه وشيخه لن ينتفع بكلامه ولن يتأثر بموعظته. يقول ابن القيم رحمه الله تعالى: فالعمي عن عيب الواعظ من شروط تمام الانتفاع بموعظته. أكن جيجا تنبغى ربي خينيا غدنا ورقا تنهند ميشا تنهند قوتته ربي قتين واقود جنة ربي سبحانه وتعالى ربين دوبا warra waan rabbiin murraa agartee hundaa waa fudhatu karraa waa fudhatu rabbiin waa godhu. Quraana rabbii keessa guutee deebinee ilaala. Quraanni rabbii quraana ajaa'ibaa, kitaaba ajaa'ibaa addunyaa akhiraa keessattis nama milkeessu, waan hedduu waan faayidaa sii qabu si irraa dubbatu. Duuba gaa meeshaatti qabaachuudhaan waa harkatta namni gartee gaa haasni isaa guutuudha bakkatti waraabbatu namni fudhanne kullu magaalaa beeka. Namni kun immoo kiishni kee kun weelkaan teetun yoo qullaasii taate waan harkattutti waraabbachaa deemta. Yoo immoo wanni biraa ka guuttee qoshaan qoshurtee qoshaan qoshur yoo keessa guutee qalbiitii tana guutee afaanitti godhee jiraate deema harkattus bakkatti naqattu qabdu. Nama bakkatti fudhatu qabuutu waa fudhataa beeka. Namni bakkatti fudhatu yoo qabaachuu baate waa fudhachuu hin danda'u. Tanaaf rabbiin qalbii teessan qullaa godhaa, caqasaa, fudhaa, gorsa kana fudhaa, isin fayyadaa. Chaarjiin kun laala. Chaarjii yoo guutuu ta'e maalitti waraabbatta? Chaarjiin kee ifaa bareedaan guutamuu qaba. Bakkatti waa fudhattu dhakaan kee fayyaa ta'uu qaba. Dhakaan kee yoo fayyaa qabaachuu baate dhakaa akka hin qabne ta'e ifaa siin fuudhuu ati asuma alaan alaa biyyaan silkiin haadha waa jechaa oolte malee qorofuma nagayaa tasin fayyadanneen deemtaa jechuudha. Kanaaf qalbii teenya qoroffee akkasii rabbi nurraa hin godhini. Haaree jadiida rabbi nu haa godhu. Rabbi nu haa qajeelchu. Gartee waan arginurraayis gorsa furra fudhatu, waan dhaga'urraa warra gorsa fudhatu rabbi walumaanuu rabbi nu haa godhu. Rabbiin keenya gaa gorsi rabbii keenya biratti maan hafne fudhachuu tanaan nama dhibe nuus isiniis walumaanuu warra waan himurraa fudhatee guyyaa boruu rabbiin najaa baatan nuun jee rabbi nu haa godhu. Gabbannallee rabbi nu haa wayyeessu. Nagayaas rabbi nu haa godhu. Gama gaabbaa ajiitiin achi nuu deebisu inshaallah. Gorsaa isaanii bareedaa qalbii teenyaan bira jiraannee akka caqasnu rabbiin gaa warra irraa fudhatu rabbi nu haa godhu.